Ashama arkafuni daawwattoota fi hordoftoota keenya akkam nagaa keessanii nageenyi koo kan jaalaaf kabajaa bakka jirtanitti sinaa dhaqqabu jecha egaan daawwattoota hordoftoota keenya turtii ayyaana Idi booda walitti deebinee jirra. Egaan kan walitti deebineen ajandaa hedduu qabanneeti. Keessaayyuu dhimma ajjeefamu artistaa Haacaaluu Hundeessaa irratti wantoota jaalmarroon ni beeka jedhee fi akkasuma Hangaasaa Ibraahim akkuma beekamutti iccitii isaa akkaataa itti ajjeefamee fi eenyu akka ajjeese qabatee akka dhufaa jiru nuuf ibsee jira jechuudha. Kana qofaa miti ajjeechaa ciccimoon Walloo irratti adeemsifamaa jiru hoo maalidha kan jedhuu fi dhuma irratti mallaqa qarshii 300 ol maqaa argitee Jaal Kamal Hebootiin namni abbaa isaa Heboo jedhamu tokko obboleessa isaati jechuudhaan saamicha guddaa raawwatee jira. Isa iccitii sagalee fi viidiyoo isaatiin qabannee jirra. Hamma xumura qophii kiyyaatti na waliin turan affeerraa kooti. Egaan dura irratti baga ayyaana irraa haftan isiniin jedha. Ayyaana biyya Arabaa kanatti torban tokkoof godhatama. Nutis torbee tokko oliif miidiyaa irraa wannee ammas deechaanee jirra. Jalqaba irratti dhimma guyyaa Iidii as dubbatame wayiitu jira. Innis Jaalmarroo Dirribaan dubbii Haacaaluu Hundeessaa nan beeka eenyu akka ajjeese jedhuu fi Oromoonni hedduu mootuu miidiyaa hawaasaa irratti erga beekee Oromoo miiliyoona 50 wanti siyaasa caalsifamu wanta hin jirreef nuuf himamuu qaba kan jedhu gaaffii guddaan ka'ee jira. Dhugaan inni beeku maalidha kan jedhu gaafa seenne namni kun nama xiinxalaa cimaadha. Xiinxalaa qofa osoo hin taane qabsaa dhala mirga namaati. Akkasumas immootu riileeshinii yookaan walitti dhufeenyi namoota gurguddaa hojii qabu jiraachuu waan maluuf dhugumatti dubbisan beekuu danda'a. Haa ta'uuti ammatti himuu akka hin barbaanne jala sararee miidiyaa Riiyoo jedhamu irratti afaan Amaariffaatiin dabarsee jira. Isa waa'ee maaliif himuu diddee yoo Jaalmarroof dhiifne irra wayya. Oromoon yeroo ammaa kanatti baniinsa hedduu uumaa waan jiruuf Jaalmarroon akkamitti Haacaaluu nama ajjeesu osoo beeku hangammaa callise jedhee komii guddaan dhiyaatu iyyuu garuu jarjarri hin barbaachisu. Namni kun maaliif kaa'e? Oromoo wal nyaata jedhee kaasee jira. Oromoon wal nyaatu isaa shakkii wayiitu nama keessatti uumame. Shakkiin uumamaa inni dhimma artistaa Haacaaluu Hundeessaa dhimma Oromoodhaan ta'ameedha kan jedhuu fi wantoota qalbii nama raasan hedduutu jira. Haa ta'uuti dhugaa rabbii isaa haa baasu. Isa qofaa miti. Namtichi Hangaasaa Ibraahim jechuudha. Waa'ee Haacaaluu irratti iccitii baasuudhaaf waadaa guyyaa gaddaa seene har'atti akka dubbatu irratti fakkaate kan dubbatame. Dubbiin jara keenya gaafa gadi qabnee ilaallu jalqabumarrattuyyuu artistaa Haacaaluu Hundeessaan kan nyaatame siyaasa irratti daldalachuudhaaf nyaatame. Ammallee immoo isuma santu ta'amaa jira. Kan nyaatame booda du'aa isaati irratti siyaasni daldalamaa jiru guddaadha. Mootummaan siyaasa maqaa isaatiin daldalata. Inni kun siyaasa maqaa isaatiin daldalata. Kana jechuun mallaqatti argata jechuu koo miti. Siyaasa ofiitti bareeffachuuf, siyaasa ofii namoota ittiin of jaalachiisuudhaaf waa'ee Haacaaluu irratti mootummaa fi namni miti mootummaa ta'ellee dhiibbaa gochaa jira jechuudha. Lubbuu isaa ammallee boqachiisaa hin jiranii. Kanarratti Oromoon callisee taa'uu hin qabu. Dhugaa isinii hima. Maatiin amata 2 halkaniif guyyaa deemee haqa isaa dhabee inni kun immootu bitaaf mirga mootummaaf ala keessa taa'ee haqa isaa hin beeka. Ibsuu hin barbaadu jechuun xiqqoo waa wayii nama keessatti uuma. Wantichi suni sirrii ta'uu miti. Anamma waa'ee Jaalmarrootii fi miti waa'ee Hangaasatii fi siyaasa ofii ittiin daldalatuuf dantaa ofii dhaban walirratti tooftaa kanaan baachuudhaaf halkanii guyyaa maqaa gootota keenyatiin uummanni keenya rakkoo qaba. Rakkoon inni qabu rakkoo inni kaleessa dabarsisan irraanfatee har'aa akka gootatitti waan jarri dhimma dhuunfatiif dhimma biddeenatiif argitee irratti wal lolaniif dirqama waa'ee Oromoo dubbachuun dhugaadha. Keessaayyuu haqa achi keessatti dabee baasuu waan gaariidha. Garuu mootu akka gootatii fi akka nama saba kanaa yaadetti ilaaluun dogongora guddaadha jechuudha. Hundaafuu mee waa'ee artistaa Haacaaluu Hundeessaa akka barbaadan ni barbaadan ammas Shimallis ajjeese jechuun mala. Ani garuu hin fudhadhu yoo inni akkas jedhe. Yoo artistaa Haacaaluu Hundeessaa Shimallis ajjeese jedhee hin fudhadhu sababa hin fudhanneef qaba. Shimallisiin osoo hin taane yoo ta'ellee ifa bahee yookaan Abiyyitu ajjeese yookaan Emaluu ajjeese jedhee yoo hanga tokko ragaa wajjin dhiyeesse qofa irraa fudhanna. Sababni Shimallisiin hin fudhanneef maali? Sa'a kanatti jarri rakkina Shimallis Abdiisaa wajjin waan qabaniif Shimallis Abdiisaa ajjeese garee Ebaluutu ajjeese jechuun mala. Kana Oromoon gadi fageenyaan
sirriitti dhageeffachuu danda'uu qaba. Dhimma biraatti gaafa ceene mootummaa biyya Itoophiyaa san keessatti dhiisaa waa'ee mootummaa. Biyya Itoophiyaa san keessatti nyaattee buluudhaafuu eeyyama mootummaa qabaachuu qabda. Jara keenya wallahi hin rakkanne. Ani gaafa tokko gaafiin guddaan gisee miidiyaa hedduu irratti dubbachuu barbaadu tokko maa inni beeytanii? Osoo carraa miidiyaa gurguddaa argadhee gaafiin jalqaba Oromoo gaafatuu barbaadu. Oromoon Finfinnee handhuura Oromiyaa keessa jirtu ka waan ofiitiin marfamte kenna jettee hanga boossu waggaa meeqa aarsaa guddaan itti kaffaltu ka ofii ta'uu bartee Finfinneen walloon keenya lafa keenya nuu deebisa jettee Amaaraa jala Oromiyaatti deebisna kan jedhu agarraa gaafiin ka'amee fi qabsoon tanaaf godhamte akkamitti akka dhabamte na ajaa'iba. Oromoon walloon Oromoo qulqulluu dacheen Oromoo namni Oromoo garuu naannoo Amaaraa jala jirti. Mootummaa Amaaraatiin bulti. Halkanii guyyaa umrii isaanii guutuu Amaarri isaan azzabsee jiraataa jiran. Rafanii hin bulan. Amatarraa guyyarraa nama isaaniitu du'a. Oromoon akkamitti waa'ee walloo jallisee ajjeefamaa jira. Mirgi isaanii haa eeggamuu dhiisanii walloo Oromoodha. Lafti ta Oromooti. Oromoo deebi'uu qabdi jedhee qabsoo akkamitti qabsaa'uu kun gaafii anaaf guddaadha. Finfinnee ofii ta'e ganaa teenna jedhanii mormatuu dhiisanii kan hambaa harka jiru deemanii irraan fudhanii Finfinneen hambaa harka hin jirtu mara nu jidduu jirti akka barbaanne gochuu ni dandeenya. Kuni gaafii kiyya. Kana maaliif hin kaase? Oromoon walloo ammallee halkanii guyyatti akka sareetti argitee rafamee ajjeefame sareen ubboo kabajaa qabdi. Akka ilma namaatti osoo hin taane akka namni akaayii yookaan qorsoo nyaatutti ummanni Amaaraa ummata walloo nyaataa jira. Kana ijaan argaa jira. Dubbannee dadhabne gubannee dadhabne osoo amata takka taate amata booda deebite takka guyyarraa mee waan biraa dhiisa. Kan gaafa nama dhukkubsataa madaayaa ambulaansii keessaa guuranii akka hin taane godhan san Ayisuuz irratti fe'anii Ayisuuz irraa gaafa buusanii faannoon dachee nyaachiftee cafacaftee nama haala hammeenya qabu saniin arginu. Mee maaluma dubbanna yaa jaran rakkoo akkanaa keessa jira hawaasni kenna walloo qofaa miti. Oromiyaa biyyuma abbaa keenyatti jennee kan irratti bu'aa jiru kan mootummaa maqaa Oromootiin bultu. Ummanni keenya maal ta'aa jira? Siyaasni Itoophiyaa tun daangaa darburraa lubbuun nama gatii firee xaafii takkaan qaxxee jiran. Waa'ee siyaasatii miti kun wallaahi an siyaasaa dubbachuu miti. Lubbuun namaa tun akkami gatii dhabdee jira bara namni gaduma fuudhee akka barbaade akkamitti godhaa jira bara. Innummaan ajjeesuun namummaan itti nagamu barni gubanne. Kana baay'ee tokko gaddaa uummata Oromoo wallooti sagalee taa'aa aga dandeessan hundi keessanuyyuu gaafii nan dubbadhe sun illee sammuu keessa sinaa bultu isinistis gaafii haa taatu. Inni biraa dhumarratti maa inni maqaa qabsoo Oromooti saamicha gurguddaan raawwatamaa jira. Jaalkamaalee Bookaleessa saba Oromootiif wareegame yookaan ajjeefame. Har'a garuu diinni maqaa isaatiin mallaqa guddaa ijoollee biyya Arabaa garee ijaaree irraa walitti guuree nyaate. Viidiyoof sagaleen harka koo ga'ee jira. Garuu eenyummaa isaa hundi keessan yoon isiniif gadhiise baruu dandeessan. Maqaa abbaan wal fakkaatuun an obboleessa Kamaalee Booti jechuudhaan birrii 300 ol saamichaan kana ga'u kana raawwata. Namni argitee sabaaf wareegamaa inni saba hata. Sadarkaa akkanaa kana keessa jirra. Viidiyoo isaa sagalee isaa ragaa wajjin qabadhee isinii dhufa. Guyyaa tokko qabameef kana keessatti yoo maallaqa san namoota irraa fuudheef hin deebisne yookaan Oromoo rakkateef galiin goone sagaleen wanti haasa'an darrasenyiin yookaan mallayni baankii ittiin ergame harka keenya jira. Qabsiisuu dandeenya biyyatti jechuudha. Nama Itoophiyaa jiruudha. Biyya abbaa qabdu keessatti namni ijoollee gowwoomsee saamaa jira jiran. Kanaaf eessattuu hin baatu. Ani ammaaf sagalee viidiyoon harka koo haa ga'u malee miidiyaa irratti gadi dhiisuu sababni isaa guyyaan kennameefi kanarratti yoo deebisuu hin dandeenye hin saaxilamaa jechuudha. Yoo amma saaxille mallaqa san kennuu dhabuu danda'a waan ta'eef mallayni sun nyaatamuu hin qabu. Yoo xiqqaate maatii isaatiif galuu danda'uu qaba. Kun akka dhaamsa obbolummaatti siniidhaama. Egaan daawwattoota hordoftoota keenya odeeffannoo keenya idileetti deebinee jirra. Hamma xumuraatti waan hordoftaniif galatoomaa isiniin jedha. Namoonni YouTube channel keenya faana taata subscribe gochuun maatii keenya dabalama. Odeeffannoo yeroodhaa yerootti kan isin biraan geenyu ta'a.
viidiyoo Hangaasaa Ibraahimii fi viidiyoo amma jedheen walitti hanga deebinutti turtii gaarii naaf qabadhaa. Nagaatti isin jaaladha, isin kabaja.